Gooftaatti kan jaalatamtanii amantoonni bakka garaagaraa kan jirtan kaaba, kibbaa, bahaa, lixaa iddoo adda addaa teessanii sagalee Waaqayyoo ganama kana dhaggeeffachuudhaaf kan dhuftan, yeroo kana dhaggeeffachuudhaaf kan dhuftan, nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu jechaa guyyaa har'aa sagalee Waaqayyoo keessaa kan walii wajjin hirmaannu gara Waaqayyootti iyyi muddama keessaa si baasa isa jedhu irratti gara Waaqayyootti iyyi muddama keessaa si baasa kan jedhu mata duree kana irratti dubbadha. Faarfannaa 107 lakkoofsa 6 akkas jedha. Maqaa Gooftaa Yesuusiin nan dubbisa. Rakkina isaanii keessatti gara Waaqayyootti iyyatanii yommus inni muddama isaanii keessaa isaan hin baase jedha. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Rakkina isaanii keessatti gara Waaqayyootti iyyatanii yommus inni muddama isaanii keessaa isaan hin baasedha. Inni iyyanii hin muddamanii, kanaaf gara Waaqayyootti iyyanii gararraadhaa kaaftanii yoo ilaaltanii sabni kun utuu deemuu waan baay'eetu isa qunname, bu'aa bayii baay'ee keessa ture. Kanaaf furaman akkamitti akka isaan furaman sagalee Waaqayyoo hin dubbata. Waaqayyo gaarii waan ta'eef gaarummaan isaa bara baraan waan jiraatuuf isaaf galata galchaa jedheeti kan jalqabu. Warri Waaqayyo fure, warri inni harka diinaa keessaa fure, warri inni biyya garaagaraatii ba'a biiftuu lixa biiftuutii gara bitaatii gara mirgaatiis walitti sassaabee galata isaa haa himanii jedhee jalqaba. Sabni kun iddoo adda addaatii iddoo dhiphate, iddoo yaaddee, iddoo furmaata dhabeeti kan inni walitti qabame. Ergi walitti qabame immoo Waaqayyo furmaata isaanii kennuuf waa tokko jedhe, gara kootti iyyanii, gara kootti iyyanii, gara kootti iyyaa. Yoo gara kootti iyyanii iyyitanii muddama keessaa hin baatu jedheeti iddoo kana keessatti dubbata. Keessumaa lakkoofsa 4 irratti akka jedha, warri lafa duwwaa homtuu keessa hin jirretti karaarraa badanii jooranii mandaraa namni keessa jiraatutti karaa isaan geessu argachuu hin dandeenye jedhe. Karaanu harkaa badeera, mul'ati harkaa badeera, deemsi harkaa badeera, waan godhan dhabaniiru. Amma yeroo kanatti muddama hamaatu jireenya isaanii keessa jira. Hin beela'anii, hin dheebotanis, jireenya isaaniif iyyuu abdii kutatanii, rakkina isaanii keessatti garuu gara Waaqayyootti iyyatanii. Hallelujah. Maaliif iyyina gara Waaqayyootti? Attamitti iyyina gara Waaqayyootti? Yoom iyyina gara Waaqayyootti? Maaliif iyyina? Bara kana keessumaa bara nuyi Waaqayyootti iyyuu qabnuudha. Bara biyyi lafaa hunkuramaa jirtu kana, bara biyyi lafaa karaa baatee karaa galtu wallaalte, bara beektooti beekumsi isaanii lafa dha'e, bara gurguddooti ammana ga'u warri jedhaman kuni furmaata dhabanii, bara dhukkubi, bara beelli, bara gadadoon, barri raafamni lafaa, barri lolaan karaa adda addaatiin ilmaan namaa miidhaa jedhu kana furmaati maal yoo jedhani gara Waaqayyootti deebi'anii Waaqayyootti iyyuudha. Waaqayyootti iyyuudha. Isa furmaata qabu Waaqayyootti iyyuudha. Furmaati biraan jiru, karaan biraan jiru, daandiin biraan jiru. Yoo Waaqayyootti iyyine garuu Waaqayyo furmaata nuuf kennuu hin danda'a. Attamitti iyyina gara Waaqayyootti? Attamitti iyyina? Iyyi kun cal jedheenuma ta'uu hin danda'u. Iyyi iyya ta'e miti. Iyyi kun maalirratti hundaa'ee iyyamuu qaba. Sabni Waaqayyoo yeroo kana iyyinni gara Waaqayyootti iyyu, iyyinni gara teessoo Waaqayyootti darbee teessoo isaarraa Waaqayyoon kaasu attamitti iyyamuu qaba yoo jennu ni jalqaba qajeelummaadhaan iyyuu qabna. Yoo qajeelummaadhaan iyyine Waaqayyo nu dhaga'a. Qajeelummaadhaan warri iyyan Daani'eel faa, Siiraaq, Misaaq, Abdinaagoon faa kan baay'ee nama dhibu hin nyaannu jedhani qajeelummaa isaanii eeggatanii. Bara du'i gara isaaniitti dhufe, bara hamminni baqa isaan irratti du'i namoota kan biraa, namoota biyya sanaallee haamaa dhaqee isaan bira ga'ee yeroo dhaabbatu isaan garuu akka jedhan lakki nuyi ulfina Waaqayyootti hin boonu, lakki nuyi qajeelummaa keenya kanaan biyya ormaa yoo jiraanne, biyya ba'anii biyya ormaa jiru, biyya boojuu keessa jiru, garuu achitti isaanii ulfina Waaqayyoo isaan irra jiruuf baay'ee of eeggatan, qajeelummaa isaanii eeggatan. Qajeelummaadhaan iyyamu, qajeelummaadhaan iyyamu furmaata harkisa, qajeelummaadhaan iyyamu eebba harkisa, qajeelummaadhaan iyyamu haara galfii fida, qajeelummaadhaan iyyamu biyya tokko akka isheen gabiitti jiraattu hin godha. Kanaaf Waaqayyo nooyin waa'ee garbicha koof
Abrahaamiif jedha waa'ee garbicha koo Noohif jedha bara badiisa bishaanii sana nami qajeelaan fuula Waaqayyoo dura ture nami qajeelaan fuula Waaqayyoo barbaaddate badiisa bishaanii sana keessaa ooluuf inni bidiruusaa tolfata qajeelummaadhaan jiraata bara namni nyaatee dhugee fuudhee ol fuusisee machaa'ee akkan taane biyya lafaa keessatti ta'u ulfina Waaqayyoo dhiisee namni Waaqayyoo garuu abdiidhaan obsaan qajeelummaadhaan Waaqayyootti kooluu galee Waaqayyoon eeggata. Kanaaf qajeelummaadhaan iyyuu qabna isa jalqaba. Inni lammaffaa amantiidhaan iyyuu qabna. Amantiidhaan. Amantiin hojii malee du'aadha. Amantiin hojii irratti hin mul'atu taanaan du'aadha. Abalu amanaadha jenna. Isaanoo in amanu jenna. Noo in amanna jenna. Amantiin kun amantii attamiiti iyyi keenya akka dhaga'amu kan godhu. Amantii Waaqayyoo wajjin hariiroo gaarii qabu. Amantii isa dhugaa isa Waaqayyo jaallate ilaa akka garaa kootii kan ta'e fedha jaalala koo hundumaa kan raawwatu ilma Isee Daawitiin argadhe nu argatu Waaqayyo bara kana nu argatu Waaqayyo nuun gaafa nu argatu amantiidhaan gaafataanu iyyi keenya Waaqarraa Waaqayyoon kaasa Waaqayyoon sochoosa Waaqayyo akka hojii isaa hojjetu godha inni sadaffaan immoo akka sagalee isaatiitti iyyuudha. Akka sagalee isaatiitti maal jedha gara kootti macaafa maarifa hiika maarifa isaati akka jedha gara kootti iyyeedha ana kadhadhu jedha afaan Oromoosaa ana kadhadhu an siifan deebisa wanta qortee biran geenye wanta guddaasaa sittan agarsiisa maqaan Waaqayyoo eebbifamu inni gaa Waaqayyo akka sagalee isaatiitti jira Waaqayyo akkuma sagalee isaatiitti gaafa iyyinu akkuma sagalee isaatiitti iyyuu qabna iyya baay'ee jira biyya lafaa kana keessa iyyi karaa adda addaa jiraar iyyi wawwaannaan karaa adda addaa jiraar isa kamtu fuula Waaqayyoo duratti dhaga'ama kan jedhuuf gaaffii guddaadha kan dhaga'amu garuu akka sagalee Waaqayyootti namni gara Waaqayyootti iyyeennaan iyyi isaa suni hin dhaga'ama mee macaafa Maarqos boqonnaa 10 lakkoofsa 46 yoo inni ilaalle nama Barxeem gara Yerikoo dhufanii Yesuus bartootni isaa jedha gaafa isaan dhufanii iddoo sana namni karaa dura taa'ee kadhatu Barxeemiyoos kan jedhamu karaa irra dura taa'ee kan kadhatu iddoo sana ture jedha maayini waan kunennaan Yesuus nama Naazreetu asiin darba haleluuyaa Yesuus nama Naazreet asirra darbennaan dhaga'eera gurra keessaa qaba kanaan dura dhaga'eera waan kana mu'amaneera amma gaa wanti isa yeroo isaatii sa'aatii isaatii yeroo isaaf kenname yookaan immoo yeroo kakuunsaatti raawwatu yeroo iddoon sun lafti inni itti beekamu sun jaamummaadhaan lafti inni itti beekamu sun jireenya gadadootiin lafti namooti itti beekan sun iddoon sun har'a jijjiiramu waan qabuuf dukkanni sun waan ifuu qabuuf iddoo sana taa'ee dhumati iyya kuukuu keessaa fuudhe haleluuyaa hin iyye gaafanni iyyu warri Yesuus duukaa deemanii caal jedheedhan ittuu caalchisee iyyeedha saba Waaqayyoo arra iyyi kee fuula Waaqayyoo duratti akka dhaga'amuuf caalchisii iyyi muddama sana keessaa si baasa iyyi muddama biyyi kee keessa jirtu keessaa si baasa iyyi muddama sabni kun keessa jiru keessaa Waaqayyoo arra si baasa gara Waaqayyootti ooyyine muddama sana keessaa ba'uu dandeenya achi booddee iyyinni lammata gaafa isaan cal jedheedhanii ittuu caalchisee iyye ittuu caalchifnee gaafa iyyinu Yesuus Kiristoosiin iddoonni jiru dhaabuu dandeenya maqaan Waaqayyoo eebbifamu achi booddeen dhaabbate gara isaatti galagalee dhaqaatii fidaa booddee keessa warrumti sila cal jedheedhani warruma Mardookiyaase warruma waa'ee keef mee hamminaaf jal'ina yaadee karaa adda addaa dubbate sanatu misraachoo haasa'u jalqaba isaanuma si gatee deemetu gara keetti deebi'ee dhufe lafa utuun jaallatiin ajaja fudhatanii dhufanii lafaa si kaasu maqaan Waaqayyoo eebbifamu warruma si fittiseetu warruma jiruuf jireenya kee hadheesseetu kana booddee ka'ee dhufeeti dhufanii lafati jirtu lakkii hin barbaadamtaatoo lakkii ameen ameen hin barbaadamtaatoo iddootti barbaadamtu qabdaatoo amma iddoo kee miti amma lafa kee miti har'a guyyaa keeti kayyaasi deemi lafa Yesuus siif ilaale maqaan Waaqayyoo eebbifamu haleluuyaa achi booddee dhaqanii kai jabaadhu kai
barsiisaan si barbaada jedhanii isa jecha silaa jijjiiranii har'a jecha diinota keessanii Waaqayyo waliin maka har'a jecha isinirra jiru Waaqayyo isinirraa kaasa har'a Waaqayyo destiny keessaniin isin ga'uuf lafa isin ilaaleen isin ga'uuf Waaqayyo har'a isa kanaan dura diinnis foon qabeessis karaa adda addaatiin jiruuf jireenya keessanirra naqe sana hin kaasa Waaqayyo achi booddee hin dhufe hin ka'e waan jiru hundumaa waan uffataa ture waan achi qabu hundumaa hunda see achitti dhiise sababiin isaa fuulli isaa durri ifa fuula isaa dura Yesuustu jira fuula isaa dura furmaata jira fuula isaa dura arguutu jira maal akkan si godhu barbaadannaan akka agartuu koo naaf deebiftu haleluuyaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin har'a warri ija fuuraa keenya karaa adda addaatiin waa ilaaluu dadhabe Waaqayyo nuuf banu Waaqayyo banee lafa ilaaleen nu haga'u maqaa Waaqayyo haa eebbifamu faarfannaa 22 afurii amma shaniitti akkas jedha abboonni keenya si amanatanii isaan in amanatanii atis isaan in oolchite lakkoofsa 5 irratti akka jedha gara keetti iyyanii haleluuyaa gara keetti iyyanii attamitti qajeelinaan attamitti akkaataa sagalee Waaqayyootti akkamitti amantiidhaan gara keetti iyyanii maqaan Waaqayyoo kan eebbifamee ta'u ameen haleluuyaa gara keetti iyyanii hin baraaramanii si amanatanii hillee yaasifamnes eeyyee jedha sagalee Waaqayyoo faarsaa 25 irratti eeyyee warri harka kee eeggatanii hillee yaasifamanii jedha maqaan Waaqayyoo kan eebbifamee haa ta'u haleluuyaa achi in amanatanii ergi amanatanii booddee Waaqayyo isa isaan keessa jiran keessaa isaan baase iyya isaanii booddee ergi isaan iyyanii booddee ergi isaan gara isaatti fuula isaanii deeffatanii booddee seera boqonnaa 3 lakkoofsa 7 akkas jedha sagalee Waaqayyo warra isaan dhiphisanii warra isaan cunqursan jalaa saba koo baasuudhaaf jedhe Museedhaan ani jedhe iyya isaanii dhaga'een gadi bu'e maqaan Waaqayyo eebbifamu iyya isaanii dhaga'e kanaaf ofuma kootiin gadi bu'e eessatti geessuuf lafa bal'aatti lafa gaariitti lafa aannaniif damma dhimmiftutti isaan galchuuf iyya saba kootiin dhaga'e Waaqayyo iyyi saba kootii fuula koo dura jire maqaan Waaqayyo eebbifamu galanni ulfinni Waaqayyoof haa ta'u lafa gaariitti jedhe amma saba isaa baasuuf Waaqayyo gaafa Musee geessu Museen isa dura saba kana kan baasu ani eenyu jedhee of tuffatee ture eenyuan saba kana biyya sanaa kan baasu eenyuan jedhee of tuffate saba Waaqayyo of hin tuffatinaa keessumaa bara kana eenyuun maal Waaqayyo akka hojjetu hin beektanii qophaatii Waaqayyotti iyyaa qophaatii Waaqayyoon eeggadhaa Waaqayyo an keessan miti warra kaaniif furmaata sin godha Waaqayyo haleluuyaa warra kaaniif furmaata sin godha warra kaaniif raafaa sin godha warra kaaniif yuddoora galfii sin godha Waaqayyo kanaaf Alamma keessa jirtan ilaaltanii muddamamma keessa jirtan ilaaltanii jireenyamma keessa jirtan ilaaltanii Waaqayyo kana gochuun danda'ettanii abdii kutattanii hin taa'inaa sabi sunuu namanne sabi sunuu meeqa deebi'uudhaaf maggale meeqa deebi'uudhaaf karaa laallate garuu Waaqayyo inni sagalee isaa erge inni iyya sana dhaga'ee gadi bu'e bara baraan amanamaadha haleluuyaa bara baraan amanamaa kan ta'e Waaqayyo har'as warra gara isaatti iyyanii isa isaan dhiphisu jalaa isaan baasa isa isaan cunqursu jalaa isaan baasa isa ba'uuf galuu isaan dhoowwe jalaa isaan baasa jiruuf jireenya isaanii kana dheesse keessa jalaa isaan baasa Waaqayyo naqaan Waaqayyo eebbifamu hin danda'a Waaqayyo argineerra yeroon oolchu yeroon of galchu Waaqayyoon argineerra yeroon diina jalaa baasu yeroon isa karoorfatee saganteeffatee itti adeemu jalaa baasu Waaqayyoon argineerra nuyi dhuga baatota maqaan Waaqayyoo eebbifamu kanaaf egaa sabni sun lafa gaarii sana utuu dura argeera ta'e akkasin jedhu ture deebi'uudhaaf hin kajeelu ture biyya Misir sanatti deebi'uudhaaf homaa karaa deebi'ee hin ilaalu booddee isaa hin ilaalu ture Waaqayyo garuu lafa gaarii immoo ergee booddee lafa bal'aa haleluuyaa nugaa warra jedhaniif attamitti ta'a warra jedhaniifis lafa bal'aa lafa aannaniif damma dhimmiftutan galcha
isin galchee ni kakate waaqayyo sagaleessaaf amanamaadha maqaa waaqayyo kan eebbifame haa ta'u. Haleluuyaa. Kanaaf egaa waaqayyo Iyaarikoon bara sana cufamtee Iyyaasuu boqonnaa 6 lakkoofsa 1 yoo laaltan iddoo sanatti ta'es yoo laallu akkas jedha sagalee waaqayyo sababii maqaa gooftaa Yesuusiin nan dubbisa sababii Israa'elootaaf karri mandara Yerikoo jabaatee cufamee ture namni isa keessaa gad hin ba'u isattis ol hin galu ture waaqayyo yommus Iyyaasuudhaan ilaa an Yerikoo mootii isaaf loltoota isaa warra jajjaboo wajjin harka kee keessa buuseera ati namoota mi'a lolaa hidhatan wajjin mandaricha guyyaatti si'a tokko naannaa guyyaa ja'a akkuma sana godhi lubootni 7 fiinoo 7 baatanii saanduqa kakuu dura adeemanii guyyaa 7ffaatti immoo luboota fiinoo afuufaa adeemanii wajjin mandaricha si'a 7 naannaa yommuu isaan utuu gargar hin kutin fiinoo afuufanii akkuma sagalee fiinoo dhageessanii namootni hundinuu guddisanii itti hayyanii yommus masaraan mandarichaa hin jigaa. Haleluuyaa. Guddisanii hayyanii sabni sun gaafa isaan guddisanii hayyanii mandarii Iyaarikoo sun hin jigaa. Kan nama dhibu hin jigaa. Hin diigama. Amma yoo diigame waa nafti. Yoo waan diigamu keessaa kun maa inni hin jigaa. Maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosin iyyate arrayyituun iyyasin arrayyitaniin fuula keessan dura kan dhaabbate Iyaarikoon socho'uu keessaas alaas cufamee kan jiru jireenya keessanitti bara keessanitti bultoo keessanitti hojii keessanitti ba'uuf galuu keessanitti keessaas alaas wanti cufamee jiru maqaa gooftaa Yesuusin kan jige haa ta'u. Hin jiga maqaa gooftaa Yesuusin cufamee tureedha. Waliin gashuu gad hin baasu. Maa inni wanta akkasii? Waliin gashuu gad hin baasu cufamee jira. Maa inni wanta akkasii? Harki inni cufaa banu harki waaqayyoo diriiree jira. Hirree waaqayyoo inni guddaan diriiree jira. Maqaan gooftaa kan eebbifame haa ta'u. Haleluuyaa. Kanaaf Iyyaasuun akka jedhe egaa wanti ta'u kana jedhe waaqayyo guyyaatti tokko naannoftu jedhe kana guyyaa 6 gootu jedhe gaafa guyyaa 7ffaa immoo al 7 naannoftu jedhe achi hin iyyitu jedhe yeroo iyyitanii Iyaarikoon fuula keessan duraa hin kufa. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Hin kufa Iyaarikoon. Har'a kan si dhiphise Iyaarikoon maayin jireenya keetti kan si dhiphise maayin saba waaqayyoo wanti gaaffii isinitti ta'e bara dheeraa isin duukaa dhufee cuccufame maayin cufamee kan isin rakkise maayin banamuu kan dide maayin keessaas alaas furmaatan dhabe ankoo kanuma ankeenyoo kanuma maayin waggaan bara baraan maaliif milkaa'ina dhabne kan jettani waaqayyo har'a Iyaarikoo fuula kee duraa nan jigsa. Hin jiga Iyaarikoon hin jigsa waaqayyo. Hin dhufe waaqayyo guyyaa isaa eeggate. Hin dhufe waaqayyo bara isaa eeggate. Iyya keessaniin, iyya qulqullootaatiin, iyya warra garaa qulqulluudhaan waaqayyooti iyyaniin waaqayyo har'a biyya keerraa, lafa keerraa, mana keerraa, lafa hojii keerraa, jireenya keerraa Iyaarikoo hin jigsa waaqayyo. Maqaan gooftaa kan eebbifame haa ta'u. Hin jiga Iyaarikoon. Hin jiga. Hin jiga. Akkata yeroo jigsu waaqayyo immoo akka inni itti lammata deebi'ee hin ijaaramnetti illee waaqayyo waan dhaamu qaba. Waan dhaamu qaba. Isheen saba waaqayyoo dhiphifte kun karri saba waaqayyoo dhiphise kun daandiin saba waaqayyoo dhiphise kun akka inni lammata deebi'ee hin ijaaramnetti waaqayyo karaa Iyyaasuu waan dubbate qaba. Kanaaf akka lamuu lammataa deebi'ee fuula kee duratti ijaaramee sin rakkifnetti ba'uuf galuu kee akkasin dhowwannetti akkasin dhiphifnetti waaqayyo har'a Iyaarikoo jigseera. Iyaarikoo jireenya keessanii jigseera. Iyaarikoo gaa'ila keessanii jigseera. Iyaarikoo bara keessanii jigseera. Iyaarikoo dhaloota kanaa jigseera. Iyaarikoo dargaggoota kanaa jigseera waaqayyo. Iyaarikoo abbootii haadhotii jigseera waaqayyo. Warra golatti galanii iyyanii warra golatti galanii jedhanii iyya isaanii dhaga'ee waaqayyo Iyaarikoo jigseera. Maqaan waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Galanni ulfinni waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf egaa faarsaa silaa ani dubbise 107 lakkoofsa 6 irratti
rakkina isaanii keessatti gara Waaqayyootti iyyatanii yommus inni muddama isaanii keessaa isaan baase. Sabni kun hin rakkatanii, utuma deemanii rakkatanii, utuma deemanii dhiphatanii, utuma deemanii yaadda'anii, garuu furmaati isaanii tokko gara Waaqayyootti iyyuu ture. Gara Waaqayyo isaan uumetti iyyuu ture. Gara Waaqayyo isaaniif abdii kennetti iyyuu ture. Hin beela'aniidha kan baay'ee nama dhibu. Hin beela'anii, hin dheebotanis jireenya isaaniitiif iyyuu abdii kutatanii. Maalitti abdii kutattan baran? Maalitti abdii kutattan bara kana? 2013 waggaa haaraa dhufu kana. Waaqayyo waan ati abdiitti kutatte, waan ati itti beeloftee dheebotte, waan ati itti dhamaatee harki kee daara haree kana Waaqayyo iyya kee dhaga'ee rakkina sana keessaa si baasuudhaaf Waaqayyo dhufeera. Dhufeera Waaqayyo. Kanaaf inni kana godhu Waaqayyo har'as amanamaa waan ta'eef inni kana godhu Waaqayyo lafa duwwaa keessatti homtuu keessa hin jirre keessatti warra karaarraa badanii jiran keessatti mandaraa namni keessa jiraatutti karaa isaan geessu argachuu hin dandeenyeef Waaqayyo iyya isaanii dhaga'ee muddama isaan keessa jiran keessaa isaan hin baasa. Saba Waaqayyo waggaa haaraa akka biyya kanaatti kan jiru 2013 utuun seeniin iyyaa gara Waaqayyootti qajeelummaan iyyaa akka sagalee Waaqayyootti iyyaa amantiidhaan iyyaa inni teessoo isaarra taa'e Waaqayyo ofuma isaatii gadi bu'ee dhufee furmaata nuu kenna. Muddama nuyi keessa jiru keessaa nu baasa. Haala nuyi keessa jiru keessaa nu baasa. Dhugaa dhokates Waaqayyo hin mul'isa. Dhugaa dhokates inni mul'isu Waaqayyo teessoo isaarraa gadi hin bu'a. Dhugaan kee dhokatee nafu, dhugaan keessan dhokatee nafu, dhugaan keenya dhokatee nafu. Inni dhugaa mul'isu Waaqayyo muddama keessaa nu baasuuf teessoo isaarraa ka'eera. Kanaaf Waaqayyo isa dhageenye hunduma keenyaaf sagalee isaa nuuf eebbisu hin kadhanna. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Muddama keessaan isin baasaa gara kootti iyyaa'etti maqaa Gooftaa Yesuusiin har'a iyyineerra. Hin iyyinatti fufnes iyya keenya immoo teessoo kee irra teessee hin dhageessa. Furmaatas nuu laatta. Harka kees hin bal'ifta. Waan gaariis keessaa ati nu qubsita. Maqaa Gooftaa Yesuusiin galanni ulfinni siif haa ta'u. Har'a kunoo nan kadhadha yaa Waaqayyo lubbuu dhiphataa jirtu biyya garaa garaa teessee Eeshiyaa keessa teessee Awurooppaa, Kanaadaa, Ameerikaa, Laatinii, Faaris, Miidil Iist keessa teessee biyyuma keenya keessa immoo ta'anii yaa Waaqayyo dhiphataa kan jiranii muddama keessa kan jiranii harki kee Waaqarraa isaaniif haa diriiru. Harki kee inni muddama keessaa nama baasu, harki kee inni yaaddoo keessaa nama baasu, harki kee inni dhiphina keessaa nama baasu maqaa Gooftaa Yesuusiin har'a saba kanaaf haa diriiru. Nan amana 2013 waggaa haaraatti ceenu kana akkasumatti hin ceenu, akkasumatti sitti hin dabarru. Boojuu keenya baadhanne Waaqayyo boojuu keessan hin deebisa, muddama keessaa isin baasa. Ila harkasaa isa guddaa isiniif hin diriirsa, bara keessan gaarummaa isaatiin hin quubsa. Hallelujah. Kanaaf Waaqayyoon amanadha. Waaqayyo isa jedhe raawwachuudhaaf inni amanamaa waan ta'eef Waaqayyoon amanadha. Yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Waaqayyo bara keessaniif jireenya keessan, maatii keessan, gola keessan, gorduuba keessan hundumaa biyya keessan haa eebbisu. Maqaa Gooftaa Yesuus Kiristoos sattii nu jaallateen ameen. Tole dubbii Waaqayyoo dhageenyeef Waaqayyoon hin galateeffannaa. Yeroo kanaa lafaa ol kaaneetu Waaqayyoon kadhannee isa booddee gara xumuraatti finna. Hin kadhanna. Amanamaadhaaf tolaa kan taate yaa Waaqayyo abbaa keenyaa guddaa si galateeffannaa. Ati Waaqayyo Waaqa hundumaa gararraa jirtuudha. Alfaadha, Omeegaadha. Jalqabaaf dhuma waan hundumaati. Maqaan kee haa eebbifamu. Sagalee isaa ergee isaan fayyisee boolla du'aa keessaas isaan baasee jedhamee akkuma barreeffame ganama kana immoo sagalee kee ergitee waan nutti dubbatteef, waan nu jajjabeessiteef, karaa keenya waan qajeelchiteef, gaarummaa kee waan nutti agarsiifteef, araara keetiin gara keenya waan taateef abbaa si galateeffannaa. Galanni ulfinni olaariyaam teessoo kee irratti si duwwaadhaaf haa ta'u. Abbaa gaarii kan taate ammas yaa Waaqayyo dhiphuudhaaf gidiraa keessa jirru keessatti si waammanna. Ammas gara keetti iyyanna.
iyya keenya gara keetti godhanna. Namatti iyyamatee gara namaa ilaallee furmaata argachuu hin dandeenye. Gara kee ilaallee garuu yaa Waaqayyo furmaata arganna. Hiika qabda waan ta'eef, furmaata qabda waanta ta'eedhaaf, waa'ee lafa keenyaatiif, waa'ee biyya keenyaatiif, waa'ee waldaa kiristiyaanaatiif, waa'ee dhalootaatiif, waa'ee dargaggootaatiif, waa'ee mucooliitiif, waa'ee harmooliif, waa'ee abbooliitiif, waa'ee jireenya biyya kanaatiif Gooftaa ammas gara kee ilaalla. Warra gara kee ilaalan takkaa qaanessitee hin beektu. Gara isaa ilaalaa, fuulli keessan haifu, deebitanii qaaniidhaan lafa in ilaaltan jedhamee sagalee kee keessatti akkuma barreeffame. Nu ijoolleen kee gara kee ilaalla. Waaqayyo gara keenya akkati ilaaltu, akka nuu birmattu, iyya nuyi gara keetti iyyannu, yaa Waaqayyo furmaata akkatti nuu gootuuf Abbaa si kadhanna. Maqaa Iyesuus Kiristoosiin ganama kana, ganama shiikamaa, ganama kana, ganama nuu birmachuu keetii, ganama kana, ganama gidduu nuu galuu keetii, ganama kana, ganama araaraa, ganama kana, ganama furmaataa nuu gochuun fedha keef jaalala kee nuuf haa ta'u. Siif hin danda'ama yaa Waaqayyo. Waan ba'aa biyya kanatti ta'e, waan rakkina, wanta yaa Waaqayyo garatti adeeman nama wallaalchise kana, dukkanaa kana ifa keetiin gara keenya akkati dhuftu, ifni haa ta'u jettee sagalee akka irratti nuu baaftu, du'a kana yaa Waaqayyo jireenyatti akka nuu geeddartu, du'a badiisa biyya lafaatti dhufe kana gara jireenyaatti, gara fayyinaatti akka nuu geeddartu Abbaa si kadhannaa. Jaalala kee, fedha kee nuuf haa ta'u. Ayyaana kee, eebba kee saba keetiif dhangalaas. Gara keetti bu'aa kan jiran, mana yaalaa keessa kan jiran, mana isaaniitti kufanii kan jiran, garatti godhan kan wallaalan, yaa iddoo keessa kan jiran, boo'icha keessa kan jiran, gadda keessa kan jiran, Waaqayyummaa keetiin ganama kana furmaata isaanii gochuun fedha kee, jaalala kee nuuf haa ta'u. Haala adda addaatiin immoo dhaabbate yaa Waaqayyo hojii kee danquudhaaf, waldaa kiristiyaanaa cufuudhaaf, sagaleen kee akka hin dubbatamne gochuudhaaf karaa adda addaatiin wal'aansoo namaan qabaa kan jiru, wal'aansoo ijoollee Waaqayyootiin kan qabu, wal'aansoo waldaa kiristiyaanaatiin kan qabu, fagoorraa kan ergame, dhiyoodhaa kan ka'e, maddisaa hammeenya kan ta'e sheexana amajaajii kana hin ifannaa. Maqaa Gooftaa Iyesuus Kiristoosiin hojiinsaa hundumtu kan diigame haa ta'u. Maqaa Kiristoos Yesuusiin karoorri inni baafatee adeemu nama fixuuf, nama balleessuudhaaf, nama ajjeesuudhaaf, nama karaatti hambisuudhaaf, dhaloota karaatti hambisuudhaaf, dhaloota eebbaaf ta'an eebbaaf akka isaan taane gochuudhaaf yaa Waaqayyo jireenya namaa irratti karoora hamaa baafatee kan jiru hojiin diinaatiif, hojiin seexanaa maqaa Gooftaa Yesuusiin ganama kana akkasumaan haa ta'u. Hojiin isaa hundumtuu irkaa haa fuudhamu, harki isaa harkatti haa gabaabbatu, miilli isaa harkatti haa gabaabbatu. Waaqayyummaa keetiin ati teessoo keerraa ammas nuu ka'i. Waaqayyo ulfinni kee haa mul'atu, waldaan kiristiyaanaa haa banamu, yaanni kee haa raawwatamu, sagaleen kee haa dhaga'amu, sabni kee uursee maqaa keessa qulqulluu haa galateeffatu. Waaqayyummaa keetiin rakkina hardii kanatti dhufe, rakkina addunyaa kanatti dhufe gidduu nuu galuun, ulfina waaqummaa keetiin nuu mul'isuun jaalala kee, fedha kee nuuf haa ta'u. Kana hundumaa gochuudhaaf ati Waaqayyo Waaqa hundumaa dandeessuudha. Galanni ulfinni siif haa ta'u. Baraaf yeroo keenya hundumaa nurkaa fuudhii, geggeessuu keetiin nu geggeessi. Jireenya hadhaa keessa kan jiran, mana hidhaa keessa kan jiran, mana yaalaa keessa kan jiran, kallattii adda addaatiin abdii kutatanii kan jiran, Waaqayyummaa keetiin isaan yaadachuun, furmaata isaanii kennuun, harka kee isaanii erguun, gidduu isaaniif galuun jaalala kee, fedha kee nuuf haa ta'u. Kana hundumaa waan gootuuf ulfaadhu. Barri keenya, yeroon keenya hundumti isaa harka kee keessatti nuuf haa ta'u. Biyya lafaa kanarraa godaannee yeroon keenya ga'u yaa Waaqayyo bara baraan immoo si wajjin jiraachuudhaaf warra qophaa'an akka taanuuf hunduma keenya nu gargaar. Mootummaa kee keessaa ala nuun godhin. Maqaan kee haa eebbifamu. Dubbii nutti dubbatte hundumaatiif ulfaadhu. Garboota keessa darbitee nutti dubbatte hundumaatiif galanni siif haa ta'u. Maqaan kee ol haa jedhu. Maqaa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoosiin si kadhannaa. Ameen. Yaa Abbaa keenyaa Waaqarra kan jiraattu, maqaan kee haa qulqullaa'u, mootummaan kee haa dhufu, jaalalli kee Waaqarratti akka ta'e akkasuma lafarrattis haa ta'u. Kan nu ga'u buddeen keenya har'aa nuuf kenni, yakka keenya nuuf dhiisi, nus kan nu yakkaniif akkuma dhiifnu, qoromsatti nun galchin, hamaa nu oolchi malee. Mootummaan kan keeti yoo, humnis galannis bara baraan. Ameen. Yaa Abbaa nu
Afurake ole nubusi sagada raebisi walda ketif naga kebusi nu ebisi nu egisi ya Abba nu ebisi ya afu rakul kullu nu ebisi nu kulesi. Garaa keessan gara Waaqayyotti ol kaafadhaa, eebba Waaqayyoos fudhadhaa. Waaqayyo sina eebbisu sina eegu, Waaqayyo fuula isaa isiniif ibsu isinitti araaramu, Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti deebisu nagaa isaas isiniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluuttis Waaqayyo tokkoon. Ameen. Teenyee Waaqayyoon galateeffanna. Gooftaa isa karaa hundumaatiin nu gargaaree hin galateeffannaa. Waaqayyo karaa hundumaatiin gara keenya ta'ee sagalee isaa nuuf ergee nu eebbiseera. Kanaaf Waaqayyoof galanna ta'u. Ka torbanni itti adeemnu kuni torban nagaa, torban eebbifamaa hunduma keessaniif haa ta'u jennaa. Torbee sagantaa biraadhaan wal agarraa. Karaa hundumaatiin dhaabbatanii kan nu tajaajilan obboloota keenyaa Waaqayyo isaan eebbisuu. Waraabbii TV Mo'aa kanarratti nu gargaaruudhaan nu wajjin kan jiran obboloota keenya hundumaa Waaqayyo isaan eebbisu isaaniin jennaa. Barri keessan haa eebbifamu. Nagaa Waaqayyootti.